Ayyeen egaa bakka jirtan hundumaatti nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa har'a immoo faarsaa cidhaa yookiin immoo appilikeeshinii androoyidii faarsaa cidhaa namoonni bakkee garaagaraa waa'ee gaa'ilaa irratti keessumattiyyuu waa'ee gaa'ilaa wal qabsiisanii akka seeraaf sirna mana amantaa kiristaanaa ortodoksitti akkamiin akka isaan fayyadaman appilikeeshinii xiqqoodha garuu namoota baay'ee fayyaduu dandeessi jechuun kan hin qopheessin isinitti agarsiisuuf adeemaa jechuudha. Egaan appilikeeshinii kana moobaayilii keenya irratti erga seeneetii bifti ishii kanadha. Bakkee kana faarsaa cidhaa kan jedhu bakka kana fakkaatti jechuudha. Sana dabil kilik gooneedha kan nuti bannu. Moobaayilii keenya irratti fuqaasne gaafa bannu bifa kanaan banamaa jechuudha. Gaafa bifa kanaan bannee jennu guutummaa guutuutti faarsaawwan gara 30 ta'an akkaataa namaaf dubbifamuu danda'aniitiin kunoo barreeffama isaanii guutummaa qindeessuun dubbisuufis akka mijatutti qopheessiitiin jira jechuudha. Isaan kana guutummaa isaanii faarfannaa yeedaloo masaa qofa beektaniinaanii faarfannaa fi kan itti aanu ce'isan beeknu kan jettanii rakkattan hin qabdanii jechuudha. Bifa kanaan moobaayilii irratti fe'attanii haala salphaa ta'eetiin itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Inni kan biraan namoota biroof sheer gochuu yoo barbaaddan asumaatii mallattoo jalqabaa kana yoo tuqxan namootaaf sheer gochuu dandeessu jechuudha. Asiitii biluutuuziidhaa fi miiseej kan jedhutu dhufe moobaayilii keessan irratti garuu baay'ee isinii fiduu danda'a jechuudha. Telegiraamii, waatsaappii, feesbuukii waan baay'eetti akka sheer gochuu dandeessaniif moobaayilii kana irratti garuu appilikeeshinii baay'een famii sababa jirreedha malee. Inni kan biraan kun waa'ee kanaan kan wal qabatudha. Walaloowwan faarfannaa kanaa guutummaa faarfataa Koyel Shawaa jedhamudha. Santu naaf kennee achumarraan kaasee kan inni qopheessuu danda'edha jechuudha. Inni kan biraa abaawwatii jala yoo galtan immoo namoonni naaf bilbiluu yoo barbaadan lakkoofsa bilbilaa kiyyaa asumarra jira. Feesbuukiin illee telegiraamii, weebsaayitiiwwan kanneen biroos asumarra jiru. Isaan sana fayyadamtanii dubbisuu dandeessu jechuudha. Kan biraa yoo abdeet gochuu barbaaddan yookiin immoo appilikeeshinii ani kanaan dura hojjedhe baay'ee isaas ilaaluu yoo barbaadan tuqaa 3 dhufu kanarratti yoo tuqxanii mooraap kan jedhu jala yoo galtan appilikeeshinii ani kanaan dura hojjedhe ilaaluu dandeessu. Akkasumas immoo bakkuma kanaati reetti kan jedhu kana immoo yoo dhuftanii gara Google Play Storeetti kan inni isin dabarsu. Achiin booddee Play Store irra deemtanii akkaataatti isin istaarii kennuufii dandeessan jechuudha. Appilikeeshiniin kun dhuguma faayidaa qabeessadha. Nu fayyadeera jettanii kan inni isinii fidu Play Store irraati. Linkii makana viidiyoo makana jala nan kaa'a. Viidiyoo kana jala gaafan kaa'ee jedhu sanaan galtanii yaada keessan laachuu dandeessu jechuudha. Appilikeeshiniin kun dhuguma bu'aa qabeessa nuuf ta'eera moo nuuf hin taane isa jedhu fa'aa ilaaltanii dhugumaan kun nu fayyadeera jettaniis yoo yaada qabdu ta'ennaani yaada keessan fa'aa laachuu dandeessu jechuudha. Appilikeeshinii kana wal qabsiistanii yaada qabdan kennuu dandeessu isinii jira. Kunoo gaafa bantan waan akka kanaa kan inni fidu. Kun amma moobaayilii bal'aa sababa ta'eefidha. Kompiitara irratti gaafa jennu jechuudha. Sababa saniifidha. Isarra darbees immoo akkaawuntiin loogiin ta'ee sababa hin jirree fi akka kanaan kan inni fidu. Appilikeeshinii ammaa kun baay'ee fooyya'ee kan inni qophaa'e. Kun 7 tuqaa wayiidha. Saayiziin isaa baay'ee ol ka'aadha. Garuu immoo gara 5tti asii gadi buutee kontentii isaa otoo hin hir'isiin guutummaa isaa qopheessuu danda'eera jechuudha. Kun waa'ee appistooridhaan gaafa wal qabatu kan biraa irratti gaafa deebinu immoo yoo abdiit gochuu barbaaddan illee bifuma ammaa kanaatiin jechuudha. Dhumarratti egziit gochuu barbaadanii egziitii kana tuttanii cufuu barbaadde yoo jedhe eeyyee jettan chumarraan kiloos gootanii baa'uu dandeessu jechuudha. Kun bifa salphaan akkaataatti appilikeeshinii kana hubattan isiniif ta'a. Waan fayyadamtaniif galata argadhaa.